ashama akam jirtu fayyaa keessani bakana kan awwatte deebine mee harraa akkamitti sarkuun biite yookaan immoo CBA qopheessina waan jennu akkasumas cover page akkamitti akka qopheessinu wajjin ilaalla. CBA kan sarkuun biite jechuun waan biraamiti keessumaa barana waan nama ajaa'ibu Kanada yoo xiqqate namoota miiliyoona tokko Afrikaa irraa fudhattee waa dhagaltee jirti. Kanaafuu achirratti appilaayii gochuudhaaf dirqama CBA yookaan immoo cover page yookaan resume nu barbaachisa jechaadha. Rizimi sana qopheessinee appilaayi gochuu qabna jechaadha. Guyyaa guyyaatti Kanadaa yoo xiqqaate gama hojiitiin jechaadha. Afrikaa irraa nama miiliyoona tokko ol nama fudhadha jetteerti. Nama miiliyoona kana gaafa fudhattu callee nama guunnee miti. Jalqaba istaandardii wanneen isaan irraa barbaadanii guutuu qabna. Inni jalqabaa cover page dha yookaan immoo rizimidha. Rizimi yookaan immoo sarkulman biitee dha yookaan CBA jechaadha. Sarkulman biitee kana yeroo baay'ee ijoolleen ni argata TikTok irratti akkasumas YouTube irratti weebsaayitii garaagaraa irratti sini qopheessina qarshii 500,000 sini qopheessina waan jedhu jira. Sana ofii keessanii qopheeffachuu ni dandeessu jechuudha. Sana qarshiidhaan sini qopheessuudhaaf barbaadani ofii keessanii qopheeffachuu ni dandeessu weebsaayitii garaagaraa jira. Weebsaayitii sana keessa seentanii salphaa tokkotti qopheeffachuu ni dandeenya jechuudha. Waliigalatti keessumaa ijoolleen sponsorshipii garaagaraa guutaa ooltanii gama barumsaatiin Awustiraaliyaa haa ta'uu, Kanadaa haa ta'uu, Ameerikaa haa ta'uu, Awurooppaa haa ta'uuti wanneen guutaa oollu dirqama jalqabatti rizimii qabaachuu qabna. Kun immoo sarkulan biitee qabaachuu qabna. Sarkulan biitee hin qabaannu taataan istaandardii biyya sanaa sarkulan biitee sun hin eegu taataanii rijeef hin jiraata jechaadha. Asirratti kanaan wal qabate waan isinitti barbaadu rizimii yookaan immoo sarkulan biiteen Itoophiyaa keessatti qophaa'u guutumaan guutuutti fudhatama hin qabu. Fakkeenyaaf kan nuti mana waajjiraalee mootummaa garaagaraatti gashinu akkasumas mana baankiitti gashinu wanneen garaagaraatti gashinu fudhatama hin qabu istaandardii biyyoota Awurooppaa kan eeggate miti akkasumas istaandardii biyyoota warra dhiyaa akka Kanadaa Ameerikaa kana kan eeggate waan hin taaneefi rijeekti sin jalaa ta'aa jira. Kan ta'uu qabu rijiin biiteen keenya kun immoo cover page'in keenya yookaan CV'n keenya jechaadha rijiin keenya istaandardii fakkeenyaaf yoo Awustiraaliyaatti appilaayii goona ta'e. Istaandardii biyya Awustiraaliyaa isaanii kan eeggate ta'uu qaban tokkodha. Kan biraa yeroo baay'ee fakkeenya hojii guyyaa guyyaatti yoo xiqqate Kanadaa hojii 150 ol baasaa oolti. Hojii 150 ol ishiin baasu sana tokkoon tokko hojii irratti rezimii keenya sanaan appilaayii kan goonu. Kun immoo sarkulan biitee keenya sanaan kan appilaayii goonu. Sarkulan biitee keenya ituma ga'umsa qabnu hojii sanarratti akkuma carraa darbuu qabnu sarkulan biitee keenya jennee kufuu hin qabnu jechaadha. Sarkulan biitee keenya yookaan immoo CV keenya yookaan cover page keenya sanaa jennee. Kufuu hin qabnu jechaadha. Istaandardii Kanadaa dirqama guutuu qabna jechaadha. Istaandardii Kanadaa sana yoo guunne waan nuti hin darbineef hin jiru jechaadha. Appilaayii goona ni yaamani foormii jiru. Achi booda foormii garaagaraa guutuutti kan deemnu jechaadha. Waliigalatti namoota baay'inaan argaa rijeektii jedhaa ta'ee miseejiidha koomentii naa deebisuu didanii akkasumas deebi'ee immoo iimeeliidhaan iimeelii koo naa deebisuu warra jedhan jira. Jalqaba irratti kan kuftanii jirtanii. Rizimidha yookaan immoo sarkulan biitee keessa waan fudhatama hin qabaniif jechaadha. Kanaafuu sarkulan biitee kana qopheessuudhaafi viidiyoo gabaabaa tokko amma waliin dalagna jechaadha. Weebsaayitii tokko keessa seennee sarkulan biitee keenya salphaa tokkotti waliin dalagna jechaadha. Sarkulan biitee kana weebsaayitii ammaan gaditti isinitti agarsiisu kana hordoftanii yoo dalagdanii salphaa tokkotti sarkulan biitee keessan qopheeffachuu ni dandeessu jechaadha. Itoo nama tokko hin kadhatiin, itoo qarshiidhaan hin dalagatiin akkasumas qarshiidha itoo hin dalagsiisiin. Salphaa tokkotti sarkulan biitee keessan qopheeffatanii guyyaa guyyaatti yeroo boqonnaa keessanii appilaayii gochuu ni dandeessu. Guyyaa guyyaatti yeroo rafuudhaa deemtan yeroo kaaffee wayii teessan appilaayii gochuu jechaa tumaan itti dhiphatanii PDF keessaniin keewwattanii yeroo barbaadanitti appilaayii gochuu ni dandeessu jechaadha. Asirratti dabalataan meebii kan waadaa sinii galu ijoolleen meebii afaan Ingiliffaa rakkisu torbanitti carraa buusee nama lamaaf sarkulan biitee qopheessuu ni danda'an. Karaa keessaa telegiraamii sinii kaa na dubbisuu dandeessanii. Torbanitti nama lamaaf sini qopheessuu ni danda'a. Carraa sini buusee jechuu ni danda'a. Asumaan warreen viidiyoo kanaa fi haarawaa taatanii sabiskiraayib godha gara maatikeetti dabalamaa. Sabiskiraayibiin keessaa tokko anaa mootiveeshinii 1,000 yookaan hamlee 1,000 naa ta'a. Warreen kanaan dura na hordofaa turan immoo kana booda dhimma ispoonsarshiippii garaagaraa, iskolaarshiippii garaagaraa akkasumas deebi'ee immoo dhimma hojii garaagaraa biyyoota Awustiraaliyaa, Kanadaa, Ameerikaa fi biyyoota Awurooppaa irratti guyyaa guyyaatti bo'u hordofee sin biraan ni ga'a. Akkasumas dabalataanii gaaffii dhimma yuutuubii fi tiktaakii dhimma weebsaayitii yoo wal qabate immoo koomentii jalatti naa keessanii viidiyoo irratti isin hojjechuu hin danda'an jedha. Amma salphaadhumatti gara sarkulan biitee qopheessitti wajjin deemnaa nafaana bu'aani. Okay, gara Google Chrome keenyaa seenaa. Gara Google Chrome keenyaa seentanii warreen moobaayilitti fayyadamtanii desktop saayitii irra kaayyadhaa. Warreen kompiitaraatti fayyadamnu immoo Google keenya irra deemnetu maqaa weebsaayitii sanaa barreessuudhaan eegallaa jechaadha. Sarkulan biitee keenya qopheessuudhaa fi asirraa sarkulan biitee keenya qopheessuu fi maayi perfect resume jettanii barreessitu jechaadha. Maa perfect resume jettaniitu bifa kanaan barreessitu jechaadha. Maayi perfect resume jettanii barreessitu.
akkatti barreessine booda kun websaayitii jalqabaa tokkotti nuuf fidan myperfectourism www.myperfectourism.com kan jedhu yookaan immoo myperfectourism for free resume builder kan jedhu websaayitii kanatti nuuf fida. Akkana gad harkistanii websaayitii garaagaraa jira tokko miti jechaadha kanaafuu websaayitii kana ta'uusaa chee godhadhaa pii qabdi jalqaba irratti kunuuti. Achiin booda websaayitiin kunis immoo jalqabaa kanarratti irratti kilii godhatanna jecha. Okay, isa irratti keega kilii goone kunoo fuula websaayitiichaa kanadhaa, fuulli websaayitiichaa kanadhaa, websaayitii mana hannaaf yookaan immoo ispaamii miti, websaayitii seera qabeessa jechaadha. Fuuldura irratti kunoo maayii perfektii riizumii jedhee gubbaa kanatti nuufidha akkasumas deebi'ee websaayitii seera qabeessa jechaadha. Kanaafuu riizumii keenya qopheessuudhaa fi jalqaba irratti kunoo review template kan jettu kanarratti kilii godhanna jechaadha. Shuma view template jettu kanarratti. Ishii irratti kilii goonetu isteeppii itti aanus jalqabnaa jechaadha. Ishii irratti kilii goone mee waan fulaalla achii booda maal jedhaa isteeppii kanas dandarbuu qabdan jedhaa yookaan immoo maal jedhaa create my resume ishee tokko nashuma jalqaba irratti jirtu kun akkatti ni jirti. Ishii irratti kilii goonetu okay gara isteeppii itti aanutti maaltu gaafataa how long have you been working jedhaa. Gita hojii keetii hagami jedhaa yookaan immoo hagam hojjatte jedhaa. Hojii kana dura nuti experience irratti qabnu yookaan immoo sira limdii irratti qabnu yoo sira limdii hin qabaatan ta'e ishii kanatti no experience jechuu irratti kiliik gootu jechaadha. Ani sira limdii hin qabu yookaan hojii hin qabu kana dura hojii hojjechaa turre yoo jettu ishii kanarratti kiliik godhatan jechaadha. Akka isaa ta'e immoo hojii garaagaraa irratti hojjechaa turtan mana qulqulleessuu akkasumas deebi'ee diraabarii yoo ta'e akkasumas waan hin garaagaraa yoo ta'e kun waggoota isin hojjetan asirratti kaa waggaa 10 ol 5 hanga 10 3 hanga 5 akkasumas waggaa 3 gadeedha. Ani fakkeenya meeqa waggaa 3 kanarratti kilii kaagudhu. Egaa waggaa 3 irratti kilii godhee RU student jedhee gaafata noo irratti tokko kilii gootan gaarii noo irratti kilii goonaa jechaadha. Achi booda maal jedhaa where are you focusing your job search jedhaa isarraa search gochaa jirta hojii jedhaa Itoophiyaadha. Default dhaan akkaayee jira. Warreen biyyoota biraa ta'e keessanii immoo search gootan default dha isiniif dha bakka kanatti jechaadha. Achi booda C template jettu kanarratti kilii godhaa jechaadha. Egaa ishii irratti kilii godhee booda kana booda maal laafidaa choose from the best template for laser 3-year experience jedha. Hojii waggaa 3 gadii dalagdee irratti template garaagaraa asii filadhu jedha. Recommended kidhee kan nu dhiyeessu kun ni jira template aga 5-6 tokko nu fida. Garuu immoo yoo template kunniin nuuf hin ta'u yoo jenne asirratti all kan jiru kun jirti. Recommended cina jechaadha gara harka bitaa kana. All ishii jettu kanarratti kilii irratti godhanneetu. Hunda isaanii filatanii jechuudha. Egaa asirratti kilii goone immoo akka 2013 nuuf fida laala argitanii akka 2013 nuuf fida filachuuf iji keenya nu dhukkubaa jechuudha. Garuu asirratti kanneen ani recommended isin godhu yookaan isinitti immoo waan template yookaan immoo resume suuraan qabaan ta'utu baay'ee filatama. Keessumaa biyya Kanaadaa, biyyoota akka Ameerikaa, biyyoota akka Awustiraaliyaa irratti kan filatamu kan suuraa hin qabnedha. Kan suuraa qabu kana to'istanii gaariidha jechuudha. Kan suuraa hin qabne filannu warreen suuraa qaban kana bira darbaanii kanneen suuraa hin qabne bifa bareedaa ta'e wayii filannee tokko oomishamee filadhe isinitti agarsiifanii mee asheetti kana filadhe teempileetii kana baay'ee bareedduudhaa qulqullina qabdi adiidhaa akkasumas waan hunda ofirraa qabdi ishee kiliik irratti godhadha. Achi booda kun raayit godhee jira dhufeen asitti choose teempileet ishee turratti kiliik godhee jira choose teempileet ishee turratti kiliik godhee filatadhaa jechaadha. Achi booda gara isteeppii ta'utti naansee jira do you want to build your resume jedha. Yookaan immoo CVK yookaan immoo sarkuman biitee kan qopheessuu barbaaddaa jedha eeyyee jedha jechaa create new resume kan jedhu tokkoon kiliik irratti godhachaa ishee harka bitaa kanarratti. Ishee kanatti kiliik yoo gootanii kanaan dura yoo poost gootanii asirratti dhaabbata kanarratti yoo poost gootanii gara sanatti si geessa animmoo hin qabu waan ta'eef create new resume ishee tokko kanatti kiliik godhee generate godhee tofii fi qopheessa jechaadha resume keenya template amma nuti filanne sana create godhaa yoo argitan kun ulaa create godhee nuuf fidee jechaadha. Bakka baay'ee murteessaa ta'e qaqqabnee jirra asirratti what is the best way of employee to contact us jedha. Hojjetaa kana yookaan immoo ati qaxaramuu gaba barbaadde bifa kamiin si argannaa jedha. Asirratti first name jedha. Maqaan isin asirratti guutuu qabdanii maqaa paaspoortii keessanii jiru qubee tokko illee ta'uu danda'u guriin guutuu qabdu. Ani barumsumaaf waan ta'eef maqoo diituub jedheen guuta maqaa abbaatii first name iddootti immoo surname jiru kanatti maqaa abbaa keessanii guuttanii. Dhuftee siiti jedha bakka jiraattuun guutaa fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee yoo jiraatanii Addis Ababa jedheen guuttadha jechaadha. Addis Ababa jiraadha waan ta'eef dhufee asitti immoo kaantirii bakka yookaan teessadha biyyi koo Itoophiyaan guuttadha. Dhufee asitti poostar koodiin magaalaa Finfinnee 1000dha. Warreen magaalaa Finfinnee dhala jirtan
duwwaa duwwaa guutuu dandeessu rakkoo tokkoon qabu. Dhufee asirratti poon jedha lakkoofsa ittiin isin argachuu danda'anii, lakkoofsa isaan ittiin isin argachuu danda'an barreessitoo jechaadha. Lakkoofsa isaan ittiin isin argachuu danda'an asirratti ni barreessinaa jechaadha. Lakkoofsa sana barreessina achii booda iimeelii ittiin namoota sana wal qunnamuu barbaadu. Fakkeenyaaf biyya kanarratti appilaayi goone iimeelii namoonni sun ittiin wal qunnamuu dandeessu nu barreessuu danda'an iimeelii sana barreessina jechuudha. Iimeelii yuutuubii ta'uu danda'a, iimeelii biraa ta'uu danda'a, iimeelii itti fayyadamtanii namoota sanaan wal qunnamuu dandeessan asirratti barreessitu jechaadha. Iimeelii xiyya kun barreesse kan namoonni ittiin wal qunnamuu danda'an gaafa hojii appilaayi godhe. Waan hunda guuteeraa jechaadha. Warqitanii kun alattanii gara harka bitaa kanatti kunoo maqaan paaspoortii koraa jiru barraa'ee. Maqaan guutuu barraa'ee kan isaa ittiin argachuu danda'an barraa'ee achi booda xiqqoo shakkara wal harkisee next work history jechuu kan irratti kiliik godhadha jechaadha. Egaa ishee irratti kiliik godhadhee maal jedha asirratti why you need reason jedha. Reasonii kana maaliif barbaadde jedha. For job seeking akkasumas for different reason jedha. Wannoota biraa hojiidhaaf hin barbaade yookaan immoo wannoo garaagaraatiif hin barbaade yoo barbaadan escape jechuu dandeessu. Ati fakkeenyaaf job seeking jechuu irratti kiliik godheeni. Next irratti kiliik godhadha jechaadha. Ammallee akkana agarsiisee next irratti kiliik godhadha jechaadha. Egaa next irratti kiliik godhadhee ammallee suuraa naannoo biraatti nu aansise yookaan immoo peejii biraa irratti nu geessa jechaadha. Peejii inni nu geessu maal jedhaa teedhaas about your most recent job jedhaa. Hojii yeroo dhiyootti dalagaa turte nu barreessi jedhaa. Fakkeenyaaf ani web developer waan ta'eef web developer jedhaa. Web developer yoo barreesse web developer kunuun nu fida. Web developer yeroo kiliik godha. Achii booda asirratti location eessatti hojjechaa ture? Itoophiyaatti hojjechaa ture. Haa dhufee dhaabbiidhaan dhaabbii per menant dhaabbiidhaan hojjetaa ture. Akkasumas deebee ji'a kam? Ji'a kam ni eegale? Ji'a Oktoobarii ni eegale? Bara kam? Bara itti eegalta san guuttattu jechaadha. Fakkeenyaaf bara 2020 ni eegalanii bara kam immoo hojii sana dhaabe? Amma dhufee ji'a maarchii filadheen bara kamiin dhaabee 2023 dhaabee jechaadha. Kanaafu hojii yeroo dhiyootti hojjechaa turan Salaalim D keessan yeroo dhiyootti hojjechaa turtanii isa sana seeraan guutuu qabdu jechaadha. Achii booda next jettu dagawwatanii kaatanii next jettu kanarratti kiliik gootu jechaadha. Hojii kanaan dura dalagaa turtan jechaadha. Achiin booda describe waa'ee hojii keenya sana fakkeenyaaf ani web developer koo kunuun asii gadi naa tarreessaa jechaadha. Kan hojii kooti wal qabatu keessumaa ishiitti istaarii kana qabdu bira darbuun qabdu jechaadha. Istaarii kana qabdu irratti kiliik gootanii dhufee kunuun asirratti isin barreessaa jechaadha. Waan hojii keessanii fakkeenyaaf asirratti gama gubbaa kanarratti housekeeping attendant yookaan immoo driver jennee yoo barreessine waan driverii sana faana wal qabatu, shufeerii faana wal qabatu, waan qulqulleessummaa manaa faana wal qabatu, waan barumsa faana wal qabatu, waan nuti barreessine sana faana wal qabatu asirratti asii gadee kana nu tarreessa. Kanaafu tokkoon tokkoon isaa dubbistanii baay'achuu hin qabu, keessa kwaalitii kan qabu, ingiliffaa baay'ee mi'aara nu barreessa. Isaan asirratti filattanii irratti tiktii gochuu qabdu keessumaa ishii istaarii kan qabdu bira darbuun qabdani akkana agarsiisee immoo kan barbaadan irratti dubbistanii baay'ee na ibsa kan jettan barumsa kosana ibsa dandeettii kosana ibsa kan jettu sana irratti kiliik gootu akkatti irraan gadi kana isinii tarreessa jechaadha. Tokkoon tokkoo isaa filattanii waa'ee hojii keessanii sana kan isinii ibsu tokkoon tokkoo isaa akkatti filattanii dhuftanii asirratti next jettu jechaadha. Next jettu ammallee next jenna jechaadha. Ammallee dhufne asirratti kun mallattoo next jirti asirratti next jenna jechaadha. Asirratti maali bakka baay'ee murteessaa kan qabnee jirra. Maal jedha? What is the best describe your level of education jedha. Sadarkaan barumsa keetii maali jedha? Asirratti dhufee diplooma, high school akkasumas preparatory ta'e kunuun lafa isinii kaa teeknikaalii yoo ta'e akkasumas deebiin reeta koorsii baachilarii yoo ta'e digirii yoo ta'e diplooma yoo ta'e maastarii yoo ta'e akkasumas immoo wanneen garaagaraa uumaa barumsa isin qabaanne guutumaan guutas irratti kaa'achaa. Kanaafuu fakkeenyaaf ani maalidhaa digirii qaba waan ta'eef digirii na hojjetaa ture waan ta'eef baachilarii ishee tokko irratti kiliik godha. Warri maastarii irratti kiliik godha. Warri immoo doktora irratti kiliik godha. Kan koo baachilarii irratti kiliik godheen gara itti aanutti aanaa jechaadha. Achi booda tell about your education jedha. Waa'ee barumsa keetiin nu barreessi jedha. Asirratti dhuftinitu bakka itti eebbifamne sana school name jedha. Eessarraan eebbifame ni ani madda walaabu yuunivarsiitii irraa yookaan immoo hawaasaa jennu. Hawaasaa yuunivarsiitii irraa ni eebbifame. Hawaasaa yuunivarsiitii ni guunaa jechaadha. Hawaasaa yuunivarsiitii maalidha? Digiriidha, baachilar of aartiidha yookaan immoo baachilar of saayinsiidha yookaan baachilar of aartii jettanii tokko isaa filachuu dandeessanii. Achi booda fiild of istadii fiildiin keessaa maalidha? Manaajimeent saayinsii jennee guutuu dandeenya jechaadha. Manaajimeent informeeshinii siistamii guuttachuu danda'a kunoo manaajimeent informeeshinii siistamiidha. Achi deebi'aa ifatti dhufee lokeeshinii bakka inni itti argamu Itoophiyaa. Itoophiyaa
South Nation Nationality of People yookaan immoo kibba uummata kibbaa keessatti argama. Achiin dhufee bara kamii eebbifamtan bara itti eebbifamu ta'uun osoo jirti. Bara kamiin eebbifamee ji'a Mayi keessa akkanuma bara akka faranjootaatti kan isin guutan asirratti 2016 eebbifamee jechaadha. Kanaafuu waa'ee dokumentii keessan irra jiru guutuu jechaadha. Waa'ee edukeeshinii kan waan dokumentii keessan daariitti dokumentii keessan irratti barraa'ee jiru sana guutuu jechaadha. Achii booda dhufnee asirratti kunoo next jedhu irratti next irra kilikuuna jechaadha. Ammallee next irra kilikuuna. Ammallee fayyadu kun waan next dhufuuf jira asirratti kilikuudhanna jechaadha. Asirratti kilii godhanne maal jedhaa what skill you look like to highlight dha waayee dandeetti keessaa asirratti ni fida warreen istaarii ta'an jedhan kana tiktik irratti godhanne tiktik irratti godhan kun garaa mirga kanaatti fayyadu ni babarreessa isaarratti tiktik gochuu qabdan jechaadha warreen istaarii kuni barumsa keessa faana wal qabata akkasumas deebi'ee immoo siraa limdii keessan hoogita hojii keessanii faana wal qabata jechaadha keessaa filannee irratti kilii godhanna jechaadha kun asirratti barreessan jira. Alatti nuwa naa barreessee jecha gaafa nasi tiktik godhu gaafa kanarratti dhufee naa kaa'aa jecha. Kun jecha sarkoloon biitee koora dhaqee naa taa'aa jedha kan beekani. Achiin booda next san barashee tokko kanarratti kilii godhadha jecha. Asirratti kilii godhee ammallee waan next tokko na dhuftee jirti asirratti kilii godhadha jecha. Egaa asirratti kilii godhadhee maal jedhaa briefly tell about your background jedha waayee background keetii nu barreessedha. Ammallee warreen istaarii sana bira darbuun qabda isin akkuma adda maasaniitti mee ishii mallattoo istaarii ofirraa qabdu yookaan urjii ofirraa qabdu kana bira darbuun qabnu keessumaa anana ibsatanii waan isin ibsu asirratti yoo argitanii asii gadi deemtanii filattanii kaa'uun dirqama keessan jecha irratti keenya kunuun fakkeenyaaf filadheen jedhanii baakgiraawundii kun ibsatee kun asirratti kaa'een jira. Waan barumsa kootii wal qabatu akkasumas hojii kootii wal qabatu akkasumas poozishinii kootii wal qabatu isarratti tiktik eeggan godhee booda neekist jettu kanarratti kiliikudha jecha. Egaa achirratti kilii godhee maal nu jedhaa do you have anything to else to add jedhaa wanti dabaltu qabdaa sarkirmii biitii keerratti jedhaa eeyyee waan dabaluu qaban maal hin dabaluu barbaade afaan hin dabaluu barbaade yookaan immoo laanguchee akkama karaa biraatiin maal hin dabaluu barbaade hoopi waan yeroo mara jaalladhu irratti dabaluu barbaade sarkirmii biitii keerratti egaa ishee filadhe booda neekistiin jedhaa asirratti laanguchee selekt godhadhu jedhaa afaan ingiliffa yookaan immoo ingilish jedhee guuttadha. Ammas deebiin aadiin godha asirratti aadiin afaan barbaadan afaan amma dandeettii keessanii warra ispaanishii dandeessan warra poorchugalii dandeessan barreessuu dandeessan karaa biraatti deebi afaan roomoodhaan itti dabalaa jechuudha afaan roomoodhaan itti dabalaa warra ispeenishii haasoo dandeessan afaan biyya biraa kun haasoo dandeessan itti dabaluu dandeessu jechuudha egaa afaanicha akka barreessine itti dabaluu kun itti anaasar jechuu jechuudhaatti kilii gootanii itti dabaluu ni dandeessan annufee sitti maal jedhaa seef inda neekisii jechuun irratti kilii godhaa jechuudha. Kana booda gara xumuruutti deemaa jirra sarkaanuun biitee keenya yookaan immoo CV keenya xumuruutti deemaa jirra achi uumee neekisteenaa jechuudha akkuma gargaarii kanatti neekisteenaa yookaan immoo CV keenya maal akka fakkaatu kun asirratti nutti agarsiisaa jira waan bareedaadha dhufnee asirratti nutti gargaarii kanatti neekistii keetu irratti kilii godhannaa jechuudha. Achiin booda waa salphaa tokkotti sarkaanuun biitee keenya kunoo haala salphaa tokkoon qopheeffannee jira jechuudha argitanii kunoo maqaa keenya qaba lokeeshinii keenya qaba iimeelii naasi lakkoofsa keenya qaba kan itti namni bilbileen argachuu danda'u yookaan immoo organizeeshinii yookaan dirijjiiti yookaan dhaabbanni nuti irratti appilaay goone kanadaatti yookaan awustiraaliyaatti warreen armaan olii kanaan nu argata jechuudha argitan kun asirratti ni jira daariikta sumarraa nu argatu akkasumas dandeettii keenya kun asirratti dubbisanii argachuu danda'u hojii bakka waan itti hojjataa turre kun asirratti nu argachuu danda'u edukeeshiniin keenya kun asirratti fuuldura isaatti bahee jira. Akkasumas afaan nuti dubbachuu dandeenya afaan ingiliffaa afaan oromoo dubbachuu dandeenya kan kun asirra ni jira kanaafuu sarkoon biitee keenya salphaatti qopheeffannee xumurree jechuudha akka xumurree xiqqoo ishee waan nama aarsu weebsaayitii kuni gaafsan daawunlood gootuu kaatanii dirqama kireedit kaardii yookaan immoo waan biraas hin gaafatu kanaafuu maal gootanii salphaatti kana koppii peestii godhattu jechuudha koppii peestii gootaniiti. Microsoft Word keenya irratti geessanii koppii gootanii achirratti pirinti godhattu jechuudha gama sana fakkeenyaaf amma pirintiirra yoo turne yoo nuti pirintiirra turne weebsaayitii keenya kun maqaa waanii keenya nu gaafata nurraa fudhatu iimeelii nu gaafata ijoolleen tokko tokko asirratti iimeelii qabaachuu dhiisuu dandeessanii isa nu gaafata kanaafuu maal goona jalqabuma jaasumatti koppii peest godhaniitu geessinee maalirratti kireeti godhanna word pireesii keenya irratti yookaan immoo Microsoft Word keenya irratti achirratti peest gooneetu. Pirinti godhannaa jechuudha salphaatti waliigalatti garuu egaa akkatti qopheessine booda weebsaayitiin bilisatti daawunlood gochuu dandeenyu ni jira weebsaayitoo sana isaan akkatti ingiliffa babbareedaa akkanaa nu dhiyeessuu hin danda'anu ingiliffa babbareedaa akkanaa foormii babbareedaa akkanaa egaa asirratti qopheeffannee booda achirratti bifa kamiin akka geessinee poostii fi appilaayitti goonu immoo barumsa biraatiin qabadhe isin dhiyaadha har'a akkamitti waa'ee hojii keenyaa barumsa keenyaa wal qabate waa'ee keenya hunda nu ibsu. Sarkoloon biitee akkanaa qopheeffannee jira ispeeshuutti gootanii
keewwachuus ni dandeessanii yookaan immoo koppi piist gootanii maaliif ingiliffi asirratti babarraa'e kuni ingiliffi nuti barreessuu hin dandeenyedha baay'ee filatamaadha geessanii maakiroosooft wordii keessan irra keewwattanii sarkiroon biite keessan qopheessanii itti erguu dandeessu jechaadha yookaan immoo lakkii kan biraan haa hojjennu dalagii hojjettanii salphaamatti kan daawunlood gochuu dandeenyu salphaamatti kan nuti daawunlood gochuu dandeenyu weebsaayitii biraan qabadhee isinii dhiyaadhaa akka barumsa biraatii walitti deemutti nagaa ta'anii.